dhaabannee itti fufnaa jechuudha barumsa keenya. Innis guyyoota gara dhumaatii fi eeggannoo amantoonni gochuu qabanii waan jedhu waliin arginee ilaalaa turre. Luqaas boqonnaa 17 lakkoofsa 22 amma 23 mata duree godhachuudhaani eeggannoo amantoonni gara dhumaatti gochuu qaban barumsa ciccimaa barachaa turre. Egaa barumsa sobaa eeggannoon amantoonni gara dhumaatti gochuu qaban keessaa tokko barumsa sobaatii fi barsiisota sobduurraa of eeggachuu akka ta'e. Barsiisota sobaa jechuun immoo bu'uura amantii kiristaanummaa keessaa waa muraasa kan ganan yookiin irraa kan kaatan yookiin dalga kan hiikan. Macaafa qulqulluu of harkaa qabu garuu dhugaa macaafichaa sana dhalootatti mul'isuun barbaadanii hin golgu. Soba isaaniitiin irra kaachisanii lafa Waaqayyo ifatee dhaloonni akka qalbii diddiirratu gochuu danda'u isaan immoo lafa abdiif jajjabinaa lafa utaalanii Awurooppaa ce'uu lafa utaalanii Ameerikaa keessa bu'uu abdiin jirre abdachiisuu fi mukan jirre yaabbachiisuudhaani dhaloota baay'ee karaarraa kaachisuu kun humna barsiisota sobduu akka ta'e bu'uura amantii kiristaanummaa ganuu jechuun dhugaa macaafni qulqulluun barsiisu irraa goruudha jennee ilaalaa turre. Egaa barsiisonni kunneen immoo karaa lama ka'u jennee alaa dhufanii waldaa kiristaanaa keessa kan lixan jennee ergaa Yihuudaa boqonnaa 1 lakkoofsa 3 kaafneeyyuu Waaqayyotti amananii jireenya gadi dhiisee jiraachuun hin danda'ama namoonni jedhan tokko lo'anii nu gidduu galaniiru jedhee isaan namoota Waaqayyoo miti lo'anii gidduu seenanii alaa dhufanii ta'anii barumsa dogoggora dhaloota gidduutti kan facaasan nu gidduu jiru wade Yihuudaanii. Ergaa Yihuudaa laallee turre walduma keessaa ka'anii warra dubbii dhugichaa micciiran dubbii Waaqayyoo kana bu'aa faayidaa mataa isaaniif warra godhatan jennee fakkeenya Yihuudaa fudhannee turre. Hojii ergamoota boqonnaa 1 lakkoofsa 19-20 gooftaan nu gargaaree ilaalaa turre irraa jechuudha. Egaa amantoonni gara dhumaatti maal gochuu qabu isa jedhu hiintiisaa isa jalqabaayyuu iddoo dhaabbii isaanii sirreeffachuu qabu jennee bakka tokko dhaabbachuu qabu. Walii fiiguu kan qabne dubbii Waaqayyoo ilaallee turre jechuudha. Akkuma kanaayyuu Maatewos boqonnaa 24 lakkoofsa 5 illeeyyuu eenyullee akka isin wallaalchifneef of eeggadhaayyuu jedha. Kana jechuun iddoo dhaabbata isaa sirreeffachuu akka qabu. Maatewosuma 24 kana keessa deemtanii yoo dubbistanii yeroo sanatti ilaa inni ala jiraa inni mana jiraa yoo isiniin jedhanii idduma jirtan jiraadha. Inni alaas ol hin deebi'in inni manas gad hin ba'in. Inni biyya lafaa keessa naa wayya jedhee mana Waaqayyoo dhiisee ba'ee nagada mataasaa keessa gale suni haleellaa Waaqayyo biyya lafaarratti banu argee ol fiigee waldaa seenee qalbii diddiirratee har'an fayya jedhee ol fiiga taanaan hin danda'amu. Idduma nagada isaa sana haa dhaabbatudha. Inni waldaa keessa jiru immoo inni manaa jechuun inni keessa jiru sunis immoo idduma jiru sana haa dhaabbatudha. Fiigee gad hin ba'inii rukuchaa fi haleellaa Waaqayyoo dhaloota jalloota irratti banu biyya lafaarratti banu kana sodaatee fulkaa'ee mana Waaqayyoo dhiisee bakkee keessaa da'oon argadha jedhee akka gad hin baane namni kamiyyuu iddoo dhaabbachuun isaaf ta'u akka dhaabbatu dubbii Waaqayyoo ilaallee turree jechuudha. Egaa amala barsiisota sobduu keessaayyuu of dhoksuudhaan deddeebi'uu jennee irratti hin beekamu. Xiimotewos 2 boqonnaa 3 lakkoofsa 5 nama Waaqayyoo fakkaatu garuu miti nama Waaqayyooyyuu nama Waaqayyoo fakkeessuu barbaadu humna nama Waaqayyoo keessa jiru immoo hin ganuu jedha. Amala nama Waaqayyoon qabanii isaan hoolaa yeeyyii raroo hoolaa uffatte. Allaattiin fira fakkaattee simbira nyaatti akka Oromoon jedhu yeeyyotadhaa gogaa hoolaa uffatu garuu hoolota nyaatu. Nama Waaqayyoo fakkaatu humna nama Waaqayyoo sana hin qaban of keessaayyuu ni ganu amala nama Waaqayyoo ta'uun barbaadan. Inni lammaffaan maallaqa yookaan immoo maallaqaan namoota gowwoomsuu barbaaduu faayidaa dhuunfaa isaanii irratti namoota xiyyeeffatanidha. Lammaffaa Phexros boqonnaa 2 lakkoofsa 15 waliin ilaalaa turree jechuudha. Egaa isaanii horii jaallachuu amala Bala'aam ilma Boo'er duukaa bu'aniiru. Akkuma Phexros jedhu Bala'aam ilmi Boo'erii ayyaana guddaa ta'uu qabu. Abaaree jiisuu, abaaree gogsuu, eebbisee jiisuu ta'uu danda'u. Balaaqa birriin goyyoomsee saba Waaqayyo eebbisi jedheen abaaruudhaa fi harree yaabbattee tulluu meeqarra akka foqoqaa turte seera lakkoofsaa boqonnaa 22 keessa deemtanii dubbisuu dandeessu. Jennoo seera keessa deebii dubbisuu dandeessu. Egaa faayidaadhaaf akka walii foqoqaa turte harree yaabbattee Bala'aam birriidhaan qabamteeyyuu
warri barsiisonni sobduu kunis faayidaa dhuunfaa irratti hundooftee akka isheen har'a waldaa sitti dhaabdi yoo achi naganne ta'uu dide hin buqqistii achitti dabarsitii magaalaa kanatti dabarsitii maal ennaani kiraa manaa waddadetti waa'uma tokko waa kaafti mul'atan qabdu faayidaa barbaaddi horiin saba yaasuu barbaaddi yoo iddoo ta'e faayidaa dhabde bor waldaa cuftii imoo soota irraa faayidaa dhabde cuftee baddi amalli fiigaa barsiisonni sobduu kunii xiyyeeffannoon isaanii horiidhaan macaafa qulqulluu kan akka lallaban dubbii waaqayyoo laallee turre. Yesuus gooftaadha. Kutaa lammaffaa fi qabxii isa sadaffaa waliin ilaallaa jechuudha. Kutaa lammaffaa fi qabxii isa sadaffaa qabxii sadaffaa farfaffaa shanaffaa isinitti himeenii xumurraa jechuudha. Barumsa saxaanutti hin darbu jechuudha. Eeggannoon amantoonni gochuu qaban inni tokkoffaa iddoo dhaabbata isaanii sirreeffachuudha inni lammaffaan barsiisota sobduu irraa of eeggachuudha isuma jalatti immoo amala barsiisota sobduu laalaa jirra. Erga amala barsiisota sobduu kana shanan xumurree immoo eeggannoon amantoonni gochuu qaban raajota sobduu irraa of eeggachuu isa jedhu immoo torbeetti fuunaa jechuudha kutaa sadaffaati. Raajonni sobduu barsiisonni sobduu adda addadha. Raajonni sobduu fi barsiisonni sobduu adda addadha. Kanaafiyyuu hiika isa kanaa waliin ilaalaa adeemnaa jechuudha. Maqaan waaqayyoo eebbifamu. Kanaaf xiyyeeffannoodhaan nu hordofa. Xiyyeeffannoodhaan nu hordofaayyuu namoonni dubbii waaqayyoo kana hordofaa deemtan waa guddaa barattu. By the way, yeroo barumsi dubbii waaqayyoo kun darbuu gareen baay'ee waldaa kiristaanaa keessa akka jiran beekamaadha. So kanaafiyyuu gareen amala jara kanaa fi humna jara kanaa fi hidda jara kanaa qabatanii adeemanii barsiisa kana ni mormuu. Jaallatanii itti qoosuu bifa garaagaraa amala garaagaraa mul'isuu danda'u jechuudha. Kanaafiyyuu qixa sirriin dubbiin sagalee waaqayyoo kun iddoo ga'u ga'ee dhaloota baay'ee ni qajeelcha. Kaan salphisuudhaaf kaan qajeelchuudhaaf barreeffame dubbii waaqayyooyyuu baleeyyuu guutummaan guutuutti aannanidhaa dhugaayyuu hin jenne billaadhaas jedheera sagalee waaqayyoo. Aannan qofaadha hin jenne sagalee waaqayyoo maal akka ta'e yeroo biraa waliin ilaaluu dandeenya. Aannanidha. Dammatti hin fakkeeffama, burruusatti hin fakkeeffama, abiddatti hin fakkeeffama, billaatti hin fakkeeffama jechuudha. Waa meeqa of keessaa qaba. Kanaafiyyuu warri sagalee waaqayyoo aannan qofaa dhattanii yeroo hundumaa hodhuu barbaaddanii iddoo ta'etti billaa ta'ee qoonqoosi waraanuu waan danda'uu fi of eeggachaa barachuun barbaachisaadha jechuudha. Namni qurxummii nyaatu of hin eeggatu taanaan hin du'a. Lafeen qurxummii baay'ee qaqallatti. Ogeessa foon qurxummii nyaata. Gowwaan argadhee yoo dhudha'ee wanti xiqqoo qaqalloo wayii lafeen sun dhattee qoonqoo nama sanaa galte taanaani hafuura tokko sin baafachiiftu. Kanaafiyyuu gowwaan qurxummii nyaata. Obboloota koo dubbii waaqayyoo kana sirnaan caqasaa. Qabxiin inni sadaffaa. Qabxiin sadaffaayyuu kan nuti waliin ilaallu dogoggorri isaanii akka irratti hin beekamne barbaadu. Yookaan immoo akka dogoggorri isaanii irratti hin beekamnetti socho'u. Amala barsiisota sobduu kana keessaa inni sadaffaayyuu inni lammaffaa maallaqaan socho'onnee inni tokkoffaan of dhoksonnee inni sadaffaan garuu dogoggorri isaanii kun matumaa akka isaan irratti hin beekamnetti socho'u. Matumaa. Gonkumaayyuu isaan irratti akka hin beekamne barbaadu. Sagalee waaqayyoo keessaa isiniin dubbisa. Phexros isa lammaffaa boqonnaa 2:1 irra deebi'een isinii dubbisa. Akkas jedha. Akkuma raajonni sobduun saba sana gidduu turan akkasuma barsiisonni sobduun isin gidduu in jiraatu. Isaan warra utuu hin beekamiin, utuu irratti hin beekamiin barsiisa wanta nama namne irraa kaachisee nama balleessu fidanii goofticha isa isaan fureyyuu gananii ofii isaanii irrattis badisa ariifachiisaa fidanidha. Namoonni baay'eenis gadi dhiisitti jiraachuu isaanii kana duukaa hin bu'u. Sababii isaaniitiifis karaan dhugaan sun maqaa gadhee argataa jedha. Ilaa waan tokko xiyyeeffachaa deemtu barumsa waan ta'eetiifi wacan barbaachisuu girriin hin jiruu jechuudha. Callistanii teessaniitu
dhaggeeffachuu qofam. Dhumarratti iddoo gaaffii qabdan ni gaafattuu jechuudha. Iddoo isin hin galle maaliifi barumsa dhugaa kana hin barsiifna jennee barumsa dogoggoraa nu harkaa kan taanetti Hafuurri Qulqulluu qixa garaagaraan isinii hiikuu danda'a. Hiikti macaafa qulqulluu kana namni hundumtuu akka ofii isaatii Waaqayyo irraa dhaga'etti lallabuu ni danda'a. Macaafni qulqulluu garuu barsiisaa jireenya bara baraati malee barsiisaa jireenya aduu gadii miti. Dhoksaan macaafa qulqulluu sirriidha. Dhugaadha jennee kan nuti irratti xiyyeeffanne barsiifni kun barsiisa sirriidha, dhugumadha jennee kan nuti irratti mallatteessuu dandeenyu icciitii barumsa sanaa keessa gara olii ilaalchisa yoo ta'e, jenneta ilaallata yoo ta'e, ka'umsi isaa jenneta fakkaateetu xumura irratti immoo gara biyya lafaatti asii gadee adeemaa yoo ta'e barumsicha sana dhaabii jedhanii fuuldura goruun dirqamadha jechuudha. Barumsi macaafa qulqulluu lafarraa kaasee tasii olee gara samiitti ol barsiisaa deema malee iyyuu jenneta tuqee dhaqee deebi'ee immoo jenneta lafarraa Ameerikaa fi Awurooppaa nu ilaalchisa taanaani barumsichi dogoggoradhaa jechuudha. Irraa fuudhanii gananii. Yesuus Kiristoosii gaafa jalqaba tokko jedhee barumsa macaafa qulqulluu barsiisuu jalqabu mootummaan Waaqayyoo dhiyaateetti yaada garaa keessanii geeddaradhaa jedhe. Mootummaan Waaqayyoo dhiyaateera. Yaada garaa keessanii geeddaradha. Ila dhaggeeffadha. Jalqaba tokko jedhee yeroo afaan saaqqatu ila abdiidhaaf siniin dhufee hiyyummaan sinirraa harca'a, garbummaan sinirraa harca'a hin jenne. Mootummaan Waaqayyoo dhiyaateera. Barumsa mootummaa Waaqayyootiin afaan saaqqatu. Saba hundumaa maaliif akka ergamee dhufee fi barsiifni akkamii akka sarka jiru hubachiisuudhaaf mootummaa jedha. Qaatii Maatiyos boqonnaa 4:17 dubbisa. Maatiyos boqonnaa 4:17. Barsiisonni ciccimoon mata duree itti baasuudhaan dhugaa Yesuus kana lallabanii ba'anii namoota afur akka ta'e kanaan dura isinitti meeraa jechuudha. Sirnaan barsiisanii mata dureetti godhanii dhaloota kan hubachiisan maleeyyuu namoota barsiisantu nama afur qofaa miti. Isaanis akka kakuu haaraatti namoota afuridha. Ijoo mootummaa Waaqayyoo fi dhugummaa Yesuus Kiristoos kana ifatti kan lallaban jedhee kan isinitti hime namoonni yoo irraanfattan hin beeku. Inni tokkoffaa Yohaannis Cuuphaan isiniin jedhee Yohaannis Cuuphaa fi gooftaan keenya Yesuus Kiristoosii mata dureen isaanii mata duree wal fakkaatudha. Yohaannis Cuuphaan yeroo barumsa Yesuus Kiristoosiin dursa ergamee namoota Yordaanositti cuuphaa Kiristoosiin dursee ergamaan tokko hin ka'aa jedhee Isaayyaas raajichi 61 irratti raajessuun dhufee raawwatee bara 28 keessa yeroo sagalee Waaqayyoo lallabaa ture dhaloota Kiristoosiin booda mootummaan Waaqayyoo dhiyaateera jedhee jalqabannis Maatiyos boqonnaa 3:2 dubbisa. Maatiyos boqonnaan 3 lallaba Yohaannis. Lallaba Yohaannisidha. Amma Maatiyos boqonnaa 4:17 lallaba Yohaannis. Boqonnaa 4:17 irratti immoo Yesuus Kiristoosii mata dureedhuma Yohaannisiin jalqabe. Maal jedhee jalqabe? Innis mootummaa Waaqayyoo dhiyaateera yaada garaa geeddaradhaa. Barsiisaan sadaffaa Phexroosiidha isinitti meera. Phexros maal jedhee lallabee hojii ergamoota boqonnaa 2 keessatti bu'uu hafuura qulqulluu irra dhaabbatee gaafa barsiisa jalqabu maal jedhee Yesuus Kiristoos kun dhugumaan du'aa ka'eeraa jedhe. Warra du'aa ka'uu shakkituuf du'aan ka'uu